ላወራችሁ የፈለኩት ዋናው ነገር የውሃን ጉዳይ በሚመለከት የቀይ ባህርን ጉዳይ በሚመለከት እኛ እንዴት ነው የምንመለከተው? ምንድነው ሐሳቢያችን? ይሄ ሐሳቢያችን ትክክል ነው ትክክል አይደለም? ያዋጣል አያዋጣም? ሀራ እስኒቲ ሙከን በርባድ dhimmi guddaa dhimma bishaanii kan ilaallatu dhimma galaana diimaa kan ilaallatu nuti kan akkamiin ilaalla yaanni keenya maali yaanni kun sirriidha moo miti bu'aa qabeessa moo miti lamni Itoophiyaa hundi dhimma kanarratti mariif marabbaan mari'atee bu'aa qabeessummaa isaarratti yaada qabuun ijoollee isaaf waan gaarii kaayee darbu qabamoo hin qabu kan jedhu irratti osoo mareenne tarii yaada dhiyaaturraa ni hubattuu jenneetu dhimmi kun dhimma paartii waliin wal qabatu miti dhimma faayidaa biyyaa fi uummataa waan ta'eef amala bishaanii fi maalummaa isaarratti yaadamni gaafii sirrii ta'e hin jiru saayintistoonni addunyaa keenya dhimma bishaanii ilaalchisee qoratanii kan bira gahan 500 caaluu jedhama dhimmi maalummaa bishaanii dhimma walxaxaa qorannoo gadi fagoo kan barbaadudha bishaan beekuun hin danda'amu wayita jedhamu namni akkaataa uumama isaa fi maalummaa isaa qabatamaan hiikootti gochuu hin danda'u guyyaa guyyaan baraa fi beekaa deemu bishaan yeroo jennu kan qaruuraa keessa qofa arginu miti namni bishaan biyyee fi abiddarraa uumamee jedhama tokko isa tokko mo'atu walirratti garuu aangoo qabaata yeroof jedhama haa ta'u malee bishaan dhugnuu fi itti dhiqannu yeroo tokko tokko akkana ta'a ግን ውሃ ከሰጠነው ትርጓሜ ባሻገር ውሃን ተገንዝቦ ለማየት ትንሽ ዘርዘር አድርጎ ማየት ያስፈልጋል። ለምሳሌ የምንጠጣው፣ የምንታጠበው፣ የምንፈልገው ውሃ አንዳንድ ጊዜ እንደዚህ ይሆናል። ያው እዚህ ላይ ለማየት እንደተሞከረው ኩኖ አስራ አርጓ ከደንደኝ ቢሻን ሁምናፊ ኢባ ቀቡን ዴሜ አሪቲን ፈገኘ ዴራ ዴሜ በዲሃማ ራወቹ ደንዳ ቢሻን ወይተ ዴከሙ ይምቤከም በላን ኩኖ ሶኔ ገለሚንድሩ ዱርስ በላን ተኳ ከጅሩ ሽምብሮሌን ዋን ራገነት ይፈካት ኢሳን በላን ኡመማን ዱፉ አከደንደው በረኒ ነምኖ ሶም ቤኪንድሩ ኡመማ ቤኩ ፊ ቆረቹን ብረገው ዮ ደንደኝ ዋን ሄዱ በላራ ኦፍ ኤጉ ደንደኝ አመሉመ ቢሻኒ ወይተላሉ ቢሻን ሃሉ እንቀቡ ዳንደመ እንቀቡ ቢሻን ሶልቫንቲዳ አካ አዴሲፍቴ ቀብየወን ሞሊካል ከን ወሊቲዱ ሳይንቲስቶን ረቲ ወልፈልማ ጅረም መሌ ቢሻን ዋን ዱበተው ኒዳጋ ያደምኒ ጀሩስ ንጅረ ቢሻን ኩን ረዴዴቢቴ ጅቢን ሰዮ ቲምቱ ፊ ጃለላ ወይተ ቲምቱ ቦቦጪ ቀባቱ ገራገሪ ቢሻን ኒዳጋ ጀዳማ bishaan madda gammachuu fi bashannanaa isa olaanaatis jedhama dhugnee itti naannee yoo barbaachisaa ta'e immoo bishaan daaknee gammachuutti dhandhamna bishaan yeroo dheebonnu dheebuboof kan itti fiignu yeroo humnaan nutti dhufu immoo sodaan irraa fagaanna yeroo barbaannu immoo bishaan kan argachuuf gati guddaa kaffalla dhimma bishaan ni dhagaa jedhu kun amansiisaadha moo kan jettan yoo ta'e kun yaadama saayinsiti namni tokko dhalatee hanga waggaa tokkotti qaamni isaa bishaani umurii waggaa 20 hanga 30tti immoo hammintaa qaama isaa keessaa 65 kan ta'u qaamni isaa bishaani gara boodaa umurii waggaa 60 hanga 80 keessallee qaamni nama sanaa 50 bishaantu ta'a kana jechuun wayita umuriin keenya dabalaa deemuu fi hammintaan bishaanii qaama keenya keessaa hirrataa deemu qaamni keenya hirrataa fi qaamni gogaa keenya immoo dulloomaa akka deemuuf sababa jechuudha 75% ውሃ ነው 75% of our brain በውሃ የተሞላ ከሆነ የኛ ብሬን ሚሞሪ ካለው የሚያስብ ከሆነ መያዣው ዕቃ ኮንቴነሩ ተቀየረ እንጂ ያው ውሃ ነው keessa galleemmoo wayitalaalluu qaamni sammuu keenyaa 75 ta'u bishaanii jechuudha hammi sammuu keenyaa 75 yoo ta'e fi sammuu keenya kuufama yaada isaa olaanaa ta'us deemee irra jireessi isaa bishaanuma ta'a jechuudha kallattii biroon dhiigni namaa 83 ta'u bishaani lafeen namaa gogaadha jedhamullee
dhibbeentaa 22 kan ta'u bishaani. Tiruu kaleen keenyaa fi kanneen biroos irra jirees bishaan waan ta'eef yeroo idaamu namni bishaanii jechuudha. Eenyummaa nama tokkoo irra jireessaan kan qabate bishaani. Bishaan keessaa osoo baastee namni hin jiru jechuudha. Amalli ajaa'ibsiisaa bishaanii kan biroo ofii buhureellee qaama biroo kan qulqulleessu ta'uu isaati. Isa kana wayita ilaaltan dhoqqeedha. Bishaan as jiru. Haa ta'u malee ofii osoo hin qulqullaa'in qaama biroo ni qulqulleessa. Kun amala namoota hedduu ittiin ibsuu dandeenya. Osoo hin qabaatiin qooduu fi kennu. Kanaaf kan ta'u immoo bishaan as keessatti argina jechuudha. Kan akka bishaanii dachee kanarra baay'atu hin jiru. Dachee keenya keessaa dhibbeentaa 3/4 qabate lammiileen dhibbeentaa 75 ta'an immoo bishaan dhabnee rakkan. Asirratti agarsiisuun kan barbaachise hammi bishaanii dachee keenyaa baay'eedha. Karaa haayidiroojinii fi oksijinii qofaan osoo hin taane bishaan foormii bishaanii erga qabatee booda akkaataan ijaarama bishaanii ilaallu hammintaan baay'eedha. Walitti qabamee tokkodha. Moolekiyuulii bishaanii baay'achuun bishaan ta'urraa isa hin dhorku. መብዛቱ በጋራ ውሃ የሚል ስያሜ መያዝና አንድ መሆኑን አይከለክለውም። ውሃ ምግብም ነው መጠጥም ነው። የሚበላም ነው የሚጠጣም ነው። ቅድም ሰው ውሃ ነው ብያችሁ ነበር። ብርቱካን ውሃ አይደለም። Bishaan nyaatadhas, dhugaatiidhas. Kan biroo immoo burtukaanni bishaan qaba. Qolli isaa osoo irraa ka'e keessi isaa bishaan qaba. Garuu bishaan burtukaanaa dhandhama kan qabudha. Paappaayyaanis ta'u maangoon akkanuma. Bishaan kan ititee tasgabbaa'ee fi namas akkasuma kan tasgabbeessudha. Bishaan ashaboos qaba. Afaan lachuu kan of keessaa qabudha bishaan. Ganama kaatanii yoo ilaaltan kan dubbatu qorraan kan ergaa dabarsu. Turtanii yoo ilaaltan immoo callisee kan nama dhaggeeffatudha bishaan. Tasgabbii fi ashaboo keessaan ibsama kan jennuufis kanaaf. Ga'umsi lubbuu qabeeyyii fi kan namaa marti bishaani. Ka'umsi haadhaa fi abbaas akkasuma. Bishaan hunda keessa jira. የህይወት ሁሉ መገኛ እና መዋኛ ውሃ ነው። ከኢነርጂ ከጥቅም አንጻር ግን ሲታይ አሁን የሃይድሮጂን ኢነርጂ ከቅርብ ጊዜ ወዲህ ክሊን ኢነርጂ የተባለ በስፋት የሚነገር ነው። ሃይድሮጂን በራሱ ኢነርጂ ያለው ገመ ፋይዳን ኒሳን ገሩ ወይተላሉ አማን ኒሳን ሃይድሮጂን ይራ አርገሙ ሁምና ሀሮንፈማ አኒሳ ቁልቁሉ ጀደሙን ይቀር ኢዶ ቶኮ ቶኮ ብሻን ንጅር አማን ኒሰሳ በከበከት ገራገርቴ ሀቀባቱ ይማሌ ቀሩራ ከና በከከነት ሶንገቴ ሰገሌ ደገኝ ገሩ ሂንጫው ዮካኒስ ሞ ኩን ቡሪሶ ሶቴ አስ ሚስማሪ bakka kanaa fi iddoo kan osoon rukute haala kanaan bakka jijjiiraa osoon burrisa kanan rukute walqixa hin seenu. Potenshaala enerjii jechuun humna sadarkaa olaanaarra jirudha. Amma hidhaan keenya ol ka'iinsa 500 ol gaheeraa yoo jennee dubbannu hammi potenshaala enerjii keenyaas hagasuma ol guddataa dabalaa deemaa jechuudha. Ol ka'iinsa sanarraa wayita darbatamu humni kinetikii darbatamu jira. Deemee tarbaayina rukutee tarbaayina dhaabbatee fi tasgabbaa'ee taa'u wayita dubbachiisu humni uumamu ni jira. Gaaraa jalqabdanii yeroo laaltan maddi guddaan isaa kan jiru bishaan irrattidha. Bishaantu deemee foormii kinetikii fudhatee meekaanikaala isaa sochooseeti gara elektirikii kan jijjiiramu yeroo ol dhufuu jechuu kooti. Seenaa kana duraa keessatti baabura midhaanii yoo fudhatanii ilaaltan ta'e bishaanumatu tarbaayinicha sochoosaa midhaan daaga yookaan immoo baaburrii fi dooniiwwan akka ammaatti osoo humnaan isaan jiraatiin dura urkaadhaan socho'aa turan yookaan immoo haayidiroojiniin qofaasaa sadarkaa olaanaa ta'een humna ta'ee jireenya ilma namaas salphisa. Ammas galaana keessa saayinsii oshoogiraafii jedhamuun qabeenyi bishaan keessa jiru jechuun boba'aan nyaanni fi qorichi bishaan keessa jiru hin beekamu. Ammas qoratamaa jira. Qabeenyi hedduun galaana keessa akka jiru amanama. Coobni bishaanii haala xixiqqaadhaan coobaa yeroo deemu dhakaa guddaa jigsuu danda'a. Humni isaa akka malee cimaadha. Yeroo tokkotti osoo hin taane kan ittaanu keessatti jechuukooti. Wanta akkanatti walxaxaa ta'e kana qaama jireenya keenyaa kan ta'e kana akkanumatti dhiisuu kan hin dandeenye. Dhiisuu yoo dandeenye illee itti fufiinsi keenya gaaffii keessa kan galudha. Lakki kun bishaanii jechuun hin danda'amu. Nuti bishaani. Tokkoon sochii keenyaa bishaani. Dhimma bishaan irratti hubannoon qabnu olaanaa yoo ta'u baatee fi uumama sirriitti hubannee hin deemnu taanaan
rakkoo guddaa fiduu danda'a. Gara fuulduraatti immoo ka'umsi waldhabdee fi maddi qabeenya addunyaa keenyaa bishaan ta'a. Sababni isaa hubannoo fi qorannoon bishaan irratti gaggeeffamu guyyaa guyyaatti guddachaa waan dhufu. ወደፊት ደግሞ የዓለም ዋናው የጭቅጭቅ የንትርክ የሀብት ምንጭ ውሃ ይሆናል። ምክንያቱም ውሃ ላይ ያለ ጥናትና እውቀት እያደገ እየመጣ ስለሆነ የኛ የ21ኛው ክፍለ ዘመን ስትራቴጂ ምንድነው? ይሄ የብልጽግና ስትራቴጂ የአብን ስትራቴጂ የኢዜማ አይደለም። የኢትዮጵያ ተርሲሞን ኬኛ ጃራ ዲግደሚ ተኮፋ ማል ተርሲሞን ኩን ተርሲሞ ፓርቲ በራዲና ዮካን ከናብን ዮካን ከኒዜማ ሚቲ ኢትዮጵያን ከን በረበራ ሙሪ ኬኛ ቦደ ኬሰት ለይተው ተርሲሞን ሺ ጭማን ማል ጀተኒዮ ጋፈተን እኒ ዱራ ነጋፊ ተኩማል ነገኝኑ በርባቺስ ተኮተው ቀብነ ተኮተው ከን ቀብኑ ከብሻኒት ጭማ ከታኑፊ ኮባ ሆጀቹን ይደንዳም ገሩ eessayyuun geessan fakkeenyaaf biyyoonni ollaa keenyaa kan akka Eertiraa, Jibuutii, Soomaaliyaa fi Itoophiyaan yoo biyya tokko ta'an kun federaalizimii, federeeshinii isa jedhu dhiisaati karaa kamiiniyyuu tokko yoo ta'an Soomaaleen, Itoophiyaan, Jibuutii fi Eertiraan waan kadhatan isinitti fakkaata. Raashaa biraa, Chaayinaa biraa, Ameerikaa biraa jechuun baay'ee biyya guddaa jechuun walitti qabamnee humna jaarrachuu osoo dandeenyu bibittinnoofnee humna dhabna tokko ta'uu kan qabnu kanaaf nagaa yoo jettanoo nagaan murteessaadha. Sababni isaa nagaan hin jiru taanaan qoodnoof qorannoon hin jiru. Nagaan hin jiru taanaan wanti badhaadhina jedhamu hin jiru. Kanaaf tokko ta'uu fi nagaa ta'uu barbaanna. Tarsimoon keenya ni lammaffaa immoo badhaadhina waaraa ni barbaanna. Badhaadhina fiduuf nagaa fi tokko ta'uuf haala siyaasaa yoo ilaaluu baanne hirri biyyattii yoo jijjiirames tokko hin taanu. Inni kun hojumaata tokko ta'a. Wabii midhaan nyaataatiin yoo of dandeenye tokko ta'uu dandeenya yoo jenne hin taanu. Garuu hojumaata tokko ta'uu danda'anni kun hojii dhabdummaan yoo hir'ate illee haala siyaasaa kan dagannu yoo ta'e hin milkoofu. Haalli siyaasaa hedduu murteessaa waan ta'eef isa kana qabannee badhaadhina waaraa nagaa fi tokkummaa mirkaneessuu dandeenya. Namoonni as keessa jirru baay'een keenya umurii keenya walakkaa fidheera. Dargaggoonni ni jirtu garuu baay'een keenya kan inni amma jedhe keessa jiru. የሀገር መቀጠል የትውልድ መቀጠል ጉዳይም ሐሳብ ሂሳብ መሆን አለበት። ዝም ብሎ እኔ በልቻ አደርኩ ብቻ መሆን የለበትም። ሰፈሩ በሙሉ ሰላም እንዲሆን አንደኛው መታየት ያለበት ቀይ ባህር ነው። Kanaaf amma booda kan nu dhiphisuu qabu ofiif jiraachuu qofa osoo hin taane dhimmi itti fufiinsa biyyaa fi dhalootaa yaada keessa galuu qaba. Akkasumas ani qofti nyaadhee buluun qabaa jechuun qabnu. Qe'een hundi nagaa akka ta'uuf dhimmi jalqaba irratti ilaalamuu qabu dhimma galaana diimaadha. Dhimma galaana diimaa sirriitti irratti mari'achuun barbaachisaadha. Dhimma isaa hin dubbannu, hin kaasnu, walitti bu'insaaf nu saaxila jennee dhiisuu hin qabnu. Nuti walitti bu'insa hin barbaannu. Garuu dhimmicha ni kaasna. Inni lammaffaa Abbayya, sadaffaan immoo gaanfa Afriikaa waliigalaati. Dhugaan bishaanii haalli waqtuwaa biyya keenyaa akkamitti ilaalama? Bishaanii fi Itoophiyaan akkamitti ilaalama kan jettan yoo ta'e Itoophiyaa jechuun odola bishaaniin marfamte garuu immoo biyya bishaan dheebottuudha. Biyya keenya bakka hunda bishaantu jira. Garuu immoo dheebuu bishaanii qabna. Maaliif garuu bishaaniin marfamnee rooba osoo argannu biyya akka keenyatti roobni roobuuf meeqatu jira. Osoo nuuf roobuu bishaan lafa jalaa osoo qabnu galaana Indoneeshiyaa gama gadiitiin galaana diimaatiin immoo gubbaarraa marfamnee osoo jirru walumaa galatti biyya bishaaniin marfamte taanee osoo jirru maaliif ree bishaan rakkoo kan nutti ta'u? Ilaalcha abbummaa balbala galaanaa. Balballi galaanaa ni barbaachisa moo hin barbaachisu? Maaliif barbaachisa? Gaaffii dabalataati moo gaaffii amma gaafatamuu qabu kan jedhu sirriitti gadi fageenyaan ilaaluun barbaachisa. Itoophiyaa jechuun akkaataa sirriitiin ishii kan galaanni diimaan kun isinitti mul'ata bakka kan kaartaan ni mul'ata miti kun galaana diimaadha. Kun immoo Abbayya. Itoophiyaa jechuun as keessatti jirti. Kanaaf bishaan kanatu si ilaallata. Bishaan kun sin ilaallatu kan jedhu hin hojjetu. Sababni isaa uumamnis akkasiin jedhu. Itoophiyaa waliin Eertiraan as jirti. Asiinis achiinis ishi ilaallata. Asitti Sudaantu jira. Asiinis achiinis ishi ilaallata. Asitti Gibxitu jira. Asiinis achiinis ishi ilaallata. Fakkeenyaaf ani biyya kamirraayyuu haa ta'u hoogganaan guddaa naaf bilbilee yookaan qaamaan na argatee Itoophiyaa fi nuyi waliin yoo hojjenne gaariidhaa erga jedhee booda
garuu dhimma abbayyaa naan jedha. Anis abbayyi mee daangaa keenya keessa jira. Maallaqa keenyaan bishaan eenyuyyuu osoo hin tuqin hojjechaa jirra. Yeroon jedhu homtuu nan dhaga'u. Lagni abbayyaa keessan qofa miti. Kan warra Gibxii fi Sudaaniiti. Isaaniif murteessaadha jechuudhaan hundi isaanii kanuma dubbatu. Qaanii miti. Itoophiyaa keessatti hedduu kan na gaddisiisuu fi kan na dhukkubsu garuu dhimma galaana diimaa sadarkaa miseensa mana maree bakka bu'oota ummataatiin mareechuun akka qaanitti ilaala. Abbayya kee, hidhaaromsa kee, maallaqa kee hundarratti abbaan fedhe ajandaa kamirratti osoo mari'atu ati garuu dhimma galaana diimaa irratti yeroo mari'attu maaf qaanisti ta'a. Hin fudhatin rakkoon qabu. Garuu maaf irratti hin dubbanne. Ni fayyadamoo hin fayyadu. Yoo dhufee bu'aa qabamoo hin qabu kan jedhu irratti mari'achuuf akkamitti qaanuuf. Galaana diimaa fi abbayyi Itoophiyaa irratti kan murteessan sirriitti kan walitti dhiyaatanidha. Guddinaa fi badii Itoophiyaafis bu'uura. Bu'aan isaa maali kan jedhu akkuma amma hidhaaromsaa irratti mari'achaa jirrutti mari'achuu dandeenya. Rakkoon qabu. Waliin mari'achuu irratti ittiin fayyadamiin jechuu yoo baate rakkoon qabu. The rights and claims of Ethiopia based on geographical, historical, history, ethnic or economic reason. Itoophiyaan mirga himannaa sababa teessuma, seenaa, sabummaa yookaan dinagdee irratti hundaa'e keessumattuu seera qabeessa barbaachisummaa qaqqabummaa gahaa argachuu ni dandeessi kan jedhu chaartara dhaabbata mootummoota gamtoomanii irratti jira. Gama seenaatiin haala qabatamaa teessuma lafaatiin, dinagdeetiin, sanyiitiin dhimma Affaarii fi Somaalee booda ilaalla. As keessatti Itoophiyaan gaaffii seera qabeessa ni qabdi kan jedhu waliigalteen tureera. Waliigaltee kana sakatta'uun ni barbaachisa. Qaamonni tokko tokko yookaan namoonni tokko tokko dhimma galaana diimaa osoo hin kaasin nagaan teenya irra barra. Amma maaf caliin jennu? Yoo nurratti hafe'oo, Eertiraa waliin yoo walitti nu buuse'oo, Jibuutii waliin yoo walitti nu buuse'oo jedhanii kan sodaatan ni jiru. Dura miiliyoona 50 turte. Amma immoo bara 2030tti miiliyoona 150 ta'uufi. Uummanni miiliyoona 150 immoo hidhamaa teessuma lafaa ta'ee jiraachuu hin danda'u. Sababni isaa hiyyummaatu jira. Barbaaddees barbaaduu baattees ni dho'a. Kanaaf uummanni akka hin dhoone, akka hin bittinnoofne mari'achuu fi bakka qabsiisuun ni barbaachisa. Maaliif yoo jedhame waan tokko akkanumatti yoo tursiisan qofa nama laamsheessa malee yeroo gabaabaaf baachuun rakkoon qabu. ተመልከቱ ይሄን ነገር. How heavy is this glass of water? Melissa, would you care to answer? 8 ounces. 12 ounces. ምንድነው ይሄ ሰውዬ እያለ ያለ? ምን ያህል ይከብዳል ብሎ ጠየቀ ተማሪዎች። Waan kana ilaalame namichi kun maal jedha seetan hangam ulfaate jedhee barattoota gaafata. Isaanis giraama 3, giraama 5, giraama 20 jedhanii tilmaaman. Dhimmi guddaan isa miti. Bishaan kana deeqaa tokkoof baachuun rakkoo hin qabu. Garuu immoo bishaanuma kana sa'aatii tokkoof baadhuu yoo naan jette bishaanumti xiqqoo ulfaatu kun na dadhabsiisaa deemti. Guyyaa tokko guutuu yoo naan jette hoo harki koo ni adooda. Qabachuuf ni rakkata. Dadhabbiin olaanaan ni dhufaa jechuudha. Dhimma tokko waggoota 30 yoo qabatte mirri dadhabbii sitti dhaga'ama ta'a. Waggaa 60 yoo ta'e garuu harki kee ni adooda. Baachuu hin dandeessu. Kanaaf maalaa goona? Dhimmicha irratti haa mareennu. Wanti kun maal fidee dhufaa kan jedhu irratti waliin haa dubbannu. Dhimma galaana diimaa irratti hin mareennu taanaan dhimma qamadii, ashaara magariisaa, sassaabbii galii irratti mari'achuu haa dhiifnu. Gatii homaa hin qabu. Sababni isaa galii sassaabnee, biqiltuu dhaabnee, fedhiin keenya immoo nagaa, tokkummaa fi badhaadhina. Kanaaf sababa galaana diimaatiin kan dhabnu yoo ta'e gatii hin qabnu. Kanaaf irratti haa mareennu. Yeroo irratti mareennu tokkoffaan lakki yeroo isaa miti. Faayidaan isaas hangas miti. Yoo jenne ni dhiisna. Mari'achuu garuu maaf sodaanna? Sababni isaa dhimma abbayyaa irratti eenyuyyuu nu sodaatee hin beeku. Asitti takkazeen Eertiraa, Xaanaan Sudaanii fi Ijiptiin. Asitti baaroon Gaambeellaa biraa ka'eet soogga. Waan biraa hafee baaroon osoo Gaambeellaa keessa deddeebi'e bakkee meeqa misoomsa. Garuu achi kee gara Sudaan kibbaatti deema. As immoo Oomootu jira. Oomoon bakka kanaa dhufeet Keeniyaa seena. As immoo gannaalee daawwaan ka'eet
Somaaliyaa deeme. Waabi shabaleenis asii ka'uun Somaaliyaa deeme. Olloota ishee keessaa eenyu kan Itoophiyaa irraa bishaan hin fudhanne? Jibuutiidha. Jibuutiinis fudhachuu qabdi jennee ujummoo diriirsinee ibsaa kanfallee fi bishaan kenninee fi Eertiraan takazee qabdi. Sudaan takazee fi Naayil qabdi. Sudaan kibbaa baaroo qabdi. Keeniyaan Oomoo qabdi. Somaaliyaan waabi shaballee gannaalee dawwaa qabdi. Ollaan keenya bishaan nurraa hin fudhanne eenyu? Sanumaa bishaan qulqulluu dhugaatiif oolu. Osoo kan fudhannu qofa taane rakkoon qabu. Biyyi bishaan qulqulluu liitira tokko Itoophiyaaf kennu hin jiru. Hunduu kan fudhatudha. Isaaniif ni mala. Ammas baay'ifneet isaaniif kennina. Garuu kan keessanii qooddannaa, kan keenya hin gaafatinaa jechuun garuu sirrii miti. Waliin jiraachuu fi nageenya yaadne yoo ta'e nu biraas isaan irraas karaa madaalli isaa eeggateen qooddannee waliin jiraachuu qabna malee kan keenya yommuu ta'u rakkoo kan hin qabaanne. Gama isaaniitti yeroo ta'u immoo kan rakkoo uumuu fi kan hin gaafatamne yoo ta'e walqixxummaan hin jiru. Seera qabeessummaanis hin jiru. Kun bakka hin jirreetti yoo waan yeroo ta'etiin ala walitti nama buusa. ከዚያ ሲሆን ግን የማይጠየቅ ከሆነ ፌርነስ የለም፣ ጀስት የለም። ጀስት ደግሞ ከሌለ የጊዜ ጉዳይ ነው፣ ያጣላል። አሉላ አባ ነጋ ራሱ ቀይ ባህር የኢትዮጵያ የተፈጥሮ ወሰን ሆኖ ኖሯል ይኖራል ይላሉ። አሉላ አባ ነጋን ገላን ዲማን መታንሳ ዳንጋ ኢትዮጵያ ta'ee tajaajileera. Daangaa ta'es ni tajaajilaas jedhee ture. Seenaa kaasanii waan uumamni kennitee dhoowwachuun hin danda'amu jedhan. As keessatti wantoonni xiinxalamuu qaban baay'eetu jiru. Galaanni diimaan waan nuti dhiyoo jirruuf nuuf malaa hin jenne. Galaanni diimaa matuma isaattuu qabeenya uumaan Itoophiyaa badhaafte. Akkuma dura isinii kaase yeroo sunaamiin ka'u simbirroon olirraa hubatanii jiru. Uumama hubachuun barbaachisaa waan ta'eef. Lammaffaarratti Aksumaayit Kingidamiini. Kun hanga ammaatti kanan isinitti himu ija seenaatiin. Abbootiin keenya maal jedhanii karaa seenaatiin dhugaa maal qabaa kan jedhu agarsiisuuf. Yeroo sanatti kallattii baay'een galaana diimaa to'achaa kan ture mootummoota Aksuumi. Kitaaba dhaloota daamurratti galaana diimaa irraa yeroo fagaannu fi yerootti dhiyaannu kan jedhu buurri isaa kan callisoo osoo hin taane seenaa irratti hundaa'eeti. Yerootti dhiyaannee jirru mootummoota Aksuum jedhamee biyyoota muraasa jiran keessaa tokko turre. Biyyoota guddatan 10 keessaa tokko turre. 20 keessaas tokko turre. Yeroo irraa fagaanne immoo kun loojikiidha. Homaa rakkoon qabu. Rakkoo guddaa kan ta'e akkamittiin itti dhiyaannaa kan jedhudha. Baay'inni keenya miiliyoona 100 fi miiliyoona 20 waan ta'eef raayyaa cimaa waan qabnuuf waraana banneetii kan itti dhiyaannu jettu taanaan akkas gochuu hin qabnu. Kun hin ta'u. Ajjeesuu fi waraanuudhaan ta'uu hin qabu. Akka kana hin taaneef immoo dhugaa jiru haaluun sirriin ta'u. Dhugaadha. Adeemsa isaa waliin mari'anna. Waliin ilaalla. Rakkoo hin qabu. Yeroo as dhiyaanne ilaallu bara mootii Haile Sillaasees seenaan jiru kunooti. Seenaa kanas haquun hin danda'amu. Yeroo sanas ture tokkummaan Itoophiyaa akkamitti dhufee akkamitti deemee ni falmina garuu tureera. Seenaa irraa kaanee yeroo Alulaas haa ta'u yeroo Jaanhooyi seenaan wanta nutti himu qabaa jechuudha. Callifneet yeroo ammaa sammuun namaa kan qalaqe osoo hin taane seenaa dhugaan ni jira. Lammaffaarratti immoo wanti ilaalamuu qabu haala qubsuma uummataati. Kun Roog-sadee Affaar kan jedhamu. Affaaronni Jibuutii, Eertiraa fi Itoophiyaa keessa jiraatu. Haala qubsuma uumamaatiin uummanni Affaar miiliyoonni 1.5 sararaan daangeffamee galaana diimaa akka hin agarre dhorkamee jiraata. Maqaa Affaar ta'aniif qofa walitti hin fidiin yoo jettan immoo hanga waggaa darbee kanatti Affaaronni Eertiraa keessa jiran karaa bakka bu'aa isaanii, Affaaronni Jibuutii jiranis karaa bakka bu'aa isaanii asaayitaa dhufuudhaan sulxaan isaanii karaa aadaatiin filatu. Afaanii fi aadaa tokko qofaa miti. Daangaa fi mootummaan kan jiru ta'us sulxaana keenya jedhanii waliin jiraatu. Kan seenaas kan qubsumaas hin hojjetu. Affaar waan ta'eef maaliifini? Affaar qofaan ilaallata. Somaaleenoo kan jedhu yoo ta'es sirriidha. Somaaleen Itoophiyaa keessa jiru, Jibuutii keessa, Keeniyaa fi Somaaliyaa keessa jiru. Bakka baay'ee jiru. Garuu irra caalaa biyyoota jiraatan. Somaaleen Jibuutii jiru. Galaana diimaa ni argata. Somaalonni Somaaliyaa keessa jiran galaana diimaas garba Indiyaas ni argata. Somaalonni Keeniyaa keessa jiraatan garba Indiyaa ni argatu. Somaalonni Itoophiyaa keessa jiranoo maal balleessaniiti kan dhorkaman?
warreen kaan osoo fayyadamaa jiran jechuu kooti. Yeroo tokko tokko qabeenyi muraasa ta'uun irraa kan ka'e tarii walanqatee ta'uu danda'a. Qabeenyi muraasa ta'uun irraa kan ka'e walsaamiin ni mudata. Addunyaa irratti biyyoonni 44 ta'an buufata galaanaa hin qaban. Biyyoota 44 kana keessa baay'ina uummataan kan Itoophiyaa gitu hin jiru. Uummata miiliyoona 120 qabatee maal jechuu seetan? Osoo miiliyoona 5 taane homaa miti. Akkuma isaatti miiliyoona 10 osoo taane akkuma isaatti innis homaa miti. Miiliyoona 100 fi miiliyoona 20 taanis osoo xiqqoo turre homaa miti. Garuu miiliyoona 100 fi miiliyoona 50 ta'uuf dhiyaanneerra. Gara Afrikaatti yoofin biyyoonni 17 buufata galaanaa hin qaban. 17 walitti daamanii uummanni tokko sadaffaan isaa Itoophiyaa keessa ወደ jira. አፍሪካ ስናመጣው አፍሪካ ውስጥ 17 ሀገራት ላንድ ሎክድ ናቸው። ከ17ቱ ሁሉ ተደምረው 1/3ኛው ፖፑሌሽን ኢትዮጵያ ውስጥ ነው ያለው። ደግሞ አፍሪካን ክፈሏት እንደዚህ ሁለት ቦታ። በዚህ በኩል ያለው አፍሪካ 21 ሀገር ነው። በደንብ ተመልከቱ። ይሄ ሀገር ይታያችኋል። መጥቶ በቀጭኑ አለው። ይሄ ዲአርሲ ነው። መጥቶ በቀጭኑ አለው። ይሄ ያለው አይደለም። እቺ ሳትቀር ሀገር ናት። እቺ የምታዩት ዋናው መሰረት አክሰስ ስለሆነ ይሄ ሀገር ነው። ይሄ ሀገር ነው። እዚህ ጋር ይታያችኋል። ትናንሽ ቀጫጭን መንገዶች ሀገሮች ናቸው። እዚህ ጋርም ተመልከቱ። 21ዱ ሀገራት ዋናው ፎከሳቸው በተቻለ መጠን በትናንሽ ቦታም ብትሆን አክሰስ ማድረግ ነው። በዚህ በኩልስ አፍሪካ በከለመት yoqoonni karaa tokkoon biyyoota 21 karaa biroo immoo biyyoota 7tu jira. Biyyoonni xixiqqoon illee osoo nafiin buufata argachuu irratti xiyyeeffatanii hojjetaniiru. Biyyoonni 21 hundi isaaniiyyuu haa dhiphatu malee buufata qabaachuuf baay'ee dhimmamu. Gama biyyoota 7 jiraniitiin garuu qabeenya bal'aatu jira. Hunda tajaajiluu ni danda'a garuu hin misoomne. Fakkeenyaaf namoonni tokko tokko dallaa ijaaranii nutti hin ce'in asiin midhaantu jira asiin waan biraatu jira jedhee nama falmuu ni danda'u. Kanaaf wanni hin misoomin kun qabeenya hedduu biyyoota baay'eetiif ta'uu danda'u garuu kan hin misoomin. Nuti immoo lakkoofsi uummata keenyaa baay'ee dabalaa jira. Kanaaf yaaddoo qabna. Yaaddoo maaltu fidee kan jettan taanaani akkuma duraan jedhe kun Itoophiyaadhaaf dhimma jiraachuu fi jiraachuu dhabuuti malee waan qananii miti. Yookiin misoomsuun yookiin liizidhaan fudhachuu yoo hin dandeenye Jibuutii irratti akkuma beektan Chaayinaan invest gootee jirti. Barbaraa irratti gamtaan Imireetota Arabaa invest gootee jirti. Muqaadishoo irratti immoo Tarkiin invest gochaa jirti. Biyyoonni kun hundi erga dhufanii nuti fayyadamtoonni invest yoo goone maal qaba waliin jiraachuudhaaf. Lakki sodaa qabnaa kan jedhamu yoo ta'es tole. Sodaa yoo ta'es hidhni haaromsa guddis Itoophiyaa Afrikaa irraa hidha tokkoffaadha. Ijaarsi isaa xumuramaa jira. Nuti Asab irratti investaa goonu yookiin Zeeliyaa fi Adulis irratti haa misoomsinu. Filannoo bakkaaf rakkoo hin qabnu. Isin immoo hidha haaromsa guddicha irraa qooda 30 yookiin 20 fudhadhaa. Nuti nuuf kennaa qofa hin jenne. Nurraas fudhadhaa. Garuu nu barbaachisa. Lakki isan barbaannu kan jettan yoo ta'e daandiin qilleensa Itoophiyaa Afrikaa irraa tokkoffaadha. Baay'ee guddaadha. Isarraa 20 hanga 30 fudhadhaa. Nuuf immoo buufata galaanaa nuuf kennaa. Kanas hin barbaannu yoo jettan Itiyoo Telekoom Afrikaa irraa kaampaanii guddicha sabskraayiboota miiliyoona 70 ol qaba. Isarraa qooda fudhadhaa. Addunyaan dhufee bitaa jira. Kana ta'uu baannaan garuu hin ta'u. Dhimma hidha haaromsaa fi takkazii irratti mari'achaa dhimma galaana diimaa hin mareennu yoo jettan kun hin ta'u. Akkuma gootiinsaaf mareennu kanaafis ni mari'anna. Akkuma bishaan qulqulluun isin yaaddeessu nuunis kun nu yaaddeessa. Gaafa balaan dhufu Itoophiyaan dursa kan miidhamtuudha. Cinaa keenya waan jiruuf kana qofaa miti. Qorannoon dhaabbata biyyoota gamtoomanii akka agarsiisutti guddinni diinagdee waliigalaa biyya tokko 25% hanga 30% ta'u buufata galaanaatii jedha. Fakkeenyaaf GDP'n Itoophiyaa biiliyoona 100 ta'e biiliyoona 25 hanga 30 ta'u osuma agartuu dhiiftee jirti jechuudha. Hammuma buufata harkatteen gatiin sun immoo ni dabala. Kun qorannoodha. Callisee miti. Amma Itoophiyaan biiliyoona 30 invest gootee osoo hidha haaromsa guddicha qooddee fi bu'aa qabeessa taatee jechuudha. Callisnee miti. Biiliyoona 25, biiliyoona 20, biiliyoona 15, biiliyoona 10, biiliyoona 5 osoo invest goone bu'aa qabeessa ta'an. Wanti guddaan meeqa invest gootee maal harkattaa?
faayidaan isaa maali hangamiif turaa kan jedhu xinxalli faayidaa fi miidhaa ni hojjetama waan callifamee dhiifamuu miti በዓለም ላይ በኢትዮጵያ ልክ ለባህር በር ቀርቦ ባህር የሌለው ሀገር የለም በእኛና ባህር መካከል መስመር ናት የምታዩት አሁን ያሉ መሪዎች ደግሞ የሶማሌ መሪ የጅቡቲ መሪ የኤርትራ መሪ የኢትዮጵያ መሪ ደግሞ ስለ አሁን ሰላም ብቻ ሳይሆን ስለሚጸና ዘላቂ ሰላም መነጋገር አለባቸው እኛ አሁን አንጣላና ልጆቻችን ይባሉ ሊባል አይችልም እንዳይባሉ እንነጋገር addunyaarraa galaanatti dhiyoo jiraattee biyyi buufata galaanaa hin qabne kan akka Itoophiyaa hin jiru nuufi galaana diimaa jidduu fageenyi jiru akkuma beektan sarara qofa hooggantoonni amma jiran kan Itoophiyaa kan Eertiraa kan Jibuutii fi kan Soomaaliyaa nageenya ammaa qofa osoo hin taane nageenya waaraaf waliin mari'achuu qabu nuti amma wal loluu haa dhiisnu ijoolleen teenya walaa nyaattu hin jedhamu ilmaan keenya akka waliin lolle nuti haa mari'annu filannoon jiru investimantiidhaan immoo sheerii immoo liizii immoo kanaas jiru fudhachuu immoo kan jedhu ilaalamuu danda'a waliin hin mari'annu jechuun garuu dogongora fedhiin Itoophiyaa balbala buufata galaanaa qabaachuu akkuma duratti dubbadhe seenaa qofa osoo hin taane diinagdeedhas ogeessi diinagdee biyyoota lixaa beekamaan tiim maarshaa jedhamu naannoo tokkotti buufata galaanaa dhabuun hidhamaa ta'uun hiyyummaa amiin jedhanii fudhachuudha jechuun barreessee jira buufanni galaanaa wanta hedduuf barbaachisaa waan ta'eef nutis wanta guddinaa fi nageenya keenyaaf tolu osoo arginuu hin dhiifnu wanti afaan guuttadhee isinitti himu Afrikaa keessaa Itoophiyaan shakkii tokko malee carraawwan hunda dursa irratti akka argamtu ishii taasisan qabdi baay'ina uummataa qabeenya uumamaa humna nama bartees qabdi wantaaf ni jira inni sun adeemsaan kan dhufuudha dhimmi kun garuu sadarkaa Itoophiyaan Afrikaa keessatti qabdu akka narkanne dhorka akka biyyaatti buufanni galaanaa nu barbaachisa galaana diimaa ni barbaanna galaana hindii ni barbaanna erga jennee booda filannoon qabnu tokkoof tokko qofaa filannoo maal qabna jedhanii filannoo barbaaduun nu fayyada filannoowwan jiran ilaaluun dhimmichi sirriitti hubachuuf gargaara Somaalilaand bara mootii Ifaat jedhamurraa kaastee buufata galaanaa Zeelaa qabdi seenaan ni jira maappiinis jira nuuf ammas Zeelaan filannoo tokko filannoonni biraa Jibuutii buufata galaanaa ammas itti fayyadamaa jiru adulis yoo jedhamu dhageettaniittu Eertiraa keessa ta'ee fiixee irratti kan argamus jira isas akka filannoo tokkootti ilaaluun ni danda'ama Mitswaa fi Asabis akka filannootti ilaaluun ni danda'ama nuti balbala buufata galaanaa qabaachuu qabna jenne malee ejjennoo Mitswaa yoo ta'e malee Asabin yoo ta'e malee hin jenne buufanni galaanaa bittaanis ta'e liizinis karaa ta'enis waliigaltee irra ga'uu kan barbaannu sababni isaa baay'inni uummata biyya keenyaa dabalaa jira haala amma jirru kanaan fuuldura baanee deemuu dandeenya adaduma turaa deemuun wantoonni to'annaa keenyaan ala ta'an uumamuu danda'u ammumarraa waliin mari'annee fala yoo kaa'uu baanne ukkaamamnee taa'uun hamaadha yoo xiqqaate hayyoonni siyaasaa gurguddoon dhimma irratti mari'achuu qabnu har'attis fala eeguu yoo baanne dhimmicha irratti mari'annee ijoolleen keenya haa eegtuu jechuu dandeenya malee siruma dhiisuu qabna waan jedhamu miti dubbii laaftuu miti dhimma xixiqqoo ganda keessaatifuu wal mormaa oolla miti dhimma biyyaa waan ta'eef yoo xiqqaate irratti haa mari'annu ta'uu baannaan itti fufiinsa Itoophiyaatiif rakkoo ta'a jedhee amana kana yoo jedhu akka miseensa mana mareetti yookiin miseensa badhaadhinaatti osoo hin taane akka nama biyya jaalatuu fi itti gaafatamummaan itti dhaga'amuuti dhimma siyaasaa osoo hin taane dhimma biyyaa waan ta'eef hundumaa laallata wanta namaan barbaadu garuu yoo mari'anne ragaa gahaa argachaa carraawwan jiran adda baafataa deemna nuti osoo buufata galaanaa qabaanne kiraan isaaf baafnu waggaa 2 fi 3 keessatti hidha guddichaa ni hojjeta warshaa xaa'oo ni hojjeta waggaa 5 pirojektoota gurguddoo hojjechaa biyya keenya guddisuu dandeenya inni biroo qabeenyi bishaan galaana keessaa qabeenya akka bobaa albuudaa fi nyaata namaatiif oolan hedduutu jira biyyi lakkoofsi uummata ishee dabalaa deemu kamuu filannoowwan nyaataa lammiileen itti jiraatan barbaaduun dirqama ta'a kanaaf buufata galaanaa qabaachuun dhimma akka salphaatti ilaalamuu miti asirratti dhimmi ijoon akkamitti deemuu qabna yoo barbaade galaanni diimaan haafuu garuu nuti warri Itoophiyaa bakka buunee jirru qobaa keenyas taane yoo mari'annu dhimma akkuma salphaatti bira taruu osoo hin taane kan irratti mari'annu kan irratti dubbisnu darbees yoo dandeenye dhimma irratti barreessinu haa ta'u እኛ ኢትዮጵያን የምንወክል ሰዎች ግን ብቻችን ሆነን ስንወያይ እንኳን ማናነሳው አጀንዳ ግን አናርገው አዚፍ ቀለል እንዳለ ጉዳይ
ዝም ብለን የምንተው ጉዳይ ግን አናርገው። የምናነበው፣ የምንመክርበት፣ የምንወያይበት ከተቻለም የምንጽፈው ጉዳይ ይሁን። እንደ ተራ አጀንዳ ዝም ብለን አይሁን። አካሄዱ ግን መሆን ያለበት እኔም እናንተም ማድረግ ያለብን በተቻለ መጠን በሰላማዊ መንገድ ነው። haalli ittiin deemnu garuu anis isinis kan gochuu qabnu karaa nagayaatiin ta'uu qaba. Gaaffinuuf mala jedhu waan qabnuuf, uummata miiliyoona 100 waan qabnuuf, waraana waan qabnuuf utaallee biyya namaa kan dirqamaan qabannu ta'uu qabu. Nuti fedhii akkasii hin qabnu. Karaa nagaatiin mari'atanii furuun ni danda'ama. Sababni isaa namni guddina waliin ni barbaadu, kan waliin jireenya fedhu, kan nageenya waliin ni barbaadu karaa nagaa filata waan ta'eef. Daangaawwan yeroo gita bittaa qofa ilaaluun hin barbaachisu. Affaarii fi Somaalee ilaaluun gaariidha. Baay'ina uummata Itoophiyaa ilaaluunis gaarii ta'a. Dhugaa lafa jiru waan ta'eef. Nuti wanta nuuf hin malle osoo gaafanne dhimma yerooti malee nuun baasu. Filannoon qabnu maali? Garuu nutis wanta nuun malu qabannee kan birootis waan isaan malu qabatee waliin jiraachuu ni dandeenya. Dinagdeenis wal gargaaruuf karaa bana. Filannoon qabnu maali? Tokko federeeshinii konfedereeshinii Eertiraa fi Itoophiyaa yoo fudhatan jirmi kunii fi inni kun garaagarummaa qaba. Akkuma maqaa fi alaabaan uummataa gargar ta'ee jechuudha. Keessatti garuu wal qabatee jira. Seerri konfedereeshinii yeroo san wal lolchiise amma ilaalamuu danda'a. Miirri yeroo san turee fi haalli amma jiru tokko miti. Federeeshinicha ilaallatee dhimmoonni maqaa alaabaa fa'a yoo jiraatan sirnaan kaayuu miira amma jiruun qajeelchuun ni danda'ama. Afaan uummataa kan Tigraay kan Affaar yoo fudhanne tokkuma. Wantoota hedduu nyaata dabalatee siyaasaan ala waan wal fakkaatu qabna. Kanaaf salphumatti deebisuu ni danda'ama. Lakki hin danda'amu hin ta'u yoo jedhan immoo mirga isaaniiti. Filannoon lammaffaa qabnu immoo lafa lafaan wal jijjiiru. Tooftaan akkanaa muuxannoo idil addunyaati. Kennanii fudhachuun addunyaarra jira. Yeroo isaarratti waliin mari'achuun ni danda'ama. Garuu dhimmi kun Itoophiyaaf hin barbaachisu jechuun sirrii miti. Dhaabbileen siyaasaa fi beektonni siyaasaa tokko tokko Itoophiyaan asabiin fudhachuuf jedhanii kanneen dubbatan jiru. Dubbiin akkanaa boodarra gatii akka nuun kaffalchiisne yoo xiqqaate wanti irratti haasofnu sadarkaa beektota siyaasaatti dhufuus qaba. Dhimma wal nu mormisiisne irratti badin hojjennu sirrii miti. Dhaabuu qabna. Inni biroo seenes fakkeenyaaf yeroo waa'ee humna galaanaa kaasu namoonni morman jiru. Na ajaa'ibsiisa. Qophaa'uun akkamitti jibbama seenessa kana xiqqoo garatti godhuu barbaachisa. Biyya guddoodha nu barbaachisa. Addunyaa irratti baay'ina uummataa amma qabnuun sadarkaa 11 jira. Kana tuffachuun qabnu. Dinagdeedhaan duubatti hafne malee uummata qabnuun biyya guddoodha. Biyya hangana geessu immoo callisteetuma akkanumatti ukkaamamtee taa'uun ni rakkisa waan ta'eef haasofni keenya miidiyaaleen keenya dammaquu qabu. Qabeenya dinagdee irratti duratti isiniif kaaseen ture. Qonna irratti, albuuda irratti, annisaa irratti ni hojjennaa jenneerra. Garuu balbala ittiin gara alaatti baanee gurgurannuun yoo hin qabaan hiikan qabu. Deemee dhimmichi alarraa bitachuufis ni fayyada. Nuti immoo yoo dinagdeen hin guddanne rakkoo keessa galle. Kanaaf nyaataan of danda'uun murteessaadha. Gama hawaasummaa fi qorqalbiinis qophaa'uun barbaachisaadha. Dippiloomaasiinis akkasuma. እንሰራለን ብለን አላለም የምንሸጥበት በር ከሌለ ትርጉም የለውም። ዞሮ ለመሸጥ ነው ዛት ያስፈልጋል ነገርየው። ኢኮኖሚ ደግሞ ካላደገ እኛ በጣም ችግር ውስጥ እንገባለን እና ራስን መመገብ፣ ራስን ማብላት፣ ራስን ማልበስ ኢምፖርታንት ናቸው። በማህበራዊ እና ስነልቦናም ፕሪፓሬሽን ያስፈልጋል። በዲፕሎማሲም እንደዚሁ ያስፈልጋል ስራ። እኛ ወይም እዚህ ውስጥ መሆናችን እንካድ እዚህ አይደለንም እንበል። አለበለዚያ በቀይ ባህር ጫፍ ያሉ ሰዎች በሙሉ ቀይ ባህርን እያዘዙ በዚህ ጠቅላላ ያሉ ሀገራት ኑቲ ዮካ ቀጠና ከነ ጅራችሁ ኬኝ ሃሉ ቀም አሲሚቲ ሀጀን ከናናለ ቢዮን ቀርቀረ ገላነ ዲማ ጅረን ሁንዲ አቡማት ይቀቡ ለገ አባይ እቲን ፈየደሚና የሚሶምሲና ኑንጀቻ ዲመከነረት ሂመሬኑ ጀቹን እንደንዳው ወጋሸንተም ጃተም ቶርባተም ሐራ ኃይለ ስላሴን ዋና አባዮ ዱበታን ይያዲን ነያልተታና ቤኪ ትንጀናን አኒ አመት ሁምነት ኒጃሩ ይንቀቦ ጆሌንቲ የኔ ወጀቱ ጀዳን አመስ ገላነ ዲማ ይንጡቅጡ ናንጀት አኒ ሁምናን ቀቦ ጆሌን ኮኒ ፊዱ አማ እንደንዳሙ ጀቹን ቦሩ እንደንዳሙ ጀቹ ሚት አኒ ፊሲን ደበሬ ኬኛን ረትኒ መሪያን
ከራን ይላለን ፊለኖ ጅሩ ኒላለ ዮ ሚልካይ ተውባናን ምርገዋንቴፍ ጆሌን ኬኝ ንሚልኬሱ ማሌ ለኪ ሃዲስኑ ጀደሜ ወንታ መመራን ብረደርበሙ እንጅሩ ኑፊሞ ዲመጅራቹፍ ዲሱት ከናናላ አከብያት ይትፉፉን ደንዴኝ አማፍ ደንዴኝ ጅር ሰበብ ኒሳ ከን ባታ ጅሩ ሰዓቲ ቶኮፍ ዋንቴፍ ጋፍ ሰዓቲ ለማፍ ባደን ኒያርጊቱ ኩን ኢላለሜራ ኢትዮጵያ ኬሰድ ኩን ኤስ ኩን ከሌስ ፍንፍኔ ቱሬ ሐረ ኩን ጅራ ነሞኒ የሮሰን ፍንፍኔ ቤከን ዋኑማ መኔን ጭታ ከናን ሀፍኑ ኢትፈካት ገሞወና መጅረን ዋኒን አርጊኒፍ ጅጅረሜር ኒጅጅረም ኑቲገሩ ወሊታ ዱፍኑ ቶኮሃታን ያድ ኢፍቶሚነ ቀቡ ሃዴሲኑ ቶኩማን ኬኝ ከን ሰልቁመት ሂንዳቅኔ ሃተው ዲማ ረት ወሎሉፊ ወል ኑ ሂሎልቺስኔ አዳባፈን ኡመተ ደመቄ ሃታን ኡመተ ወሊት ዱፌ ዋን ብያፍ ተውፊ ብየፈየዱ ወሊን ሆጀቴ ደሎታፍ ደበርሱ ነሃታሲሱ ጀቹፊ ለላቀ ቁም ነገር በጋራ የምንሰራና ለትውልድ የምናሸጋግር ሰዎች ያድርገን ያድርጋችሁ ለማለት ነው።